Isa hin beekne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيقة muraasaaf seename. بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته، والصلاة والسلام على السراج المنير، على من بعثه ربه معلما ومربيا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya, hawaasa qaalii, hawaasa ulfaataa, kabajamaa, bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira haa jiraatu isiniin jecha. Haasawa dheeraallee barbaadeetii miti. Haqiiqatan waan Ustaaz Muhammad Bayaan waan social media kanarra deemu argaa ture. Wanni garii waan nama rifachiisaati. Wanni ani jechuu barbaade amma gabaabinnatti, yaa ummata keenya, Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaatii walirraa dhaabadhaa. Nama kana lubbuu isaa balleessuuf deemtanii, akka inni uf galaafatuuf irratti hojjetaatiin hin jirtanii, ajandaa hin godhatinaati, Rabbi sodaadhaa. Haqiiqatan yoo gadi qabnee kalaallu taate, balleessaan nama kanaa muraasa. Waa xiqqoodha wanni inni balleesse. Waan inni balleesserra waan inni tolchetu tare. Tara haasawa isaa keessatti namni kun mucattiin tuni kara Islaamummaa dhufte. Isiifillee kabajan goone isin. Isii kara Islaamummaa dhufteefillee kabajan goone. Isaa haga tokko maqaa diinii qabuufillee kabaja hin goone. Yoo balleesse, wanni inni jiraate isii tana hin jaaladhaa, an isii malee lafa hin arguu, hin du'aa fi irratti hin fuudhu, kanuma dubbatee mi jiran. Jaartii halaalaati nikaaha irraa qabaa miti. Jaartima ufii tana ol baheetiin hin faarse, wanni biroo hin jiru. Meeqa keenna haqiiqata yoo dhugaa ka dubbannu taate, mumkin mucaa kana keessatti wanni an argu jaalala dhugaa ta'edhan san ta Rabbi وجعل بينكم مودة ورحمة ka Rabbi jedhee jaarsaa fi jaartii jedduu jaalalaa miti, xubbiin jenne beeka, xubbiin kalimaa xiqqoodha, mawaddaa rahmata Rabbi jedduu jaraa buuse jedhe, isima tana faarse. Isame inni faarse tana irratti maaliif duula itti gootan? Maaliif arrabsitan? Maaliif xiqqeessitan? Amma bilbilee fi imimmaan booye, wallaahi akka ijoollee daa'imaatti, akka ijoollee daa'imaatti imimmaan booye. Maaliif jennaaniin, hamileetu na dhahame, hamilee kiyyatu caphee. Mucattii makaleessa Islaamummaa seente saniif hin dhabdanii, Rabbi jedhaati. Osoo of ajjeesee hoome, sababa ati arraba comment waan hin taane itti barreessuutiin, sababa ati jecha hin taane isaan jechuutiin, namni kun yoo of ajjeeseetiin hin jedhe, isa ajjeesuu keessatti akka mootuu gahee irraa fudhatte beeytaati. Ammoo namaan waal jechuu eenyutu si hayyame? Shari'a matam keessatti ati hintalti Islaamaa, ati gurbaan Islaamaa ka silaa mootuu maqaa diinii ka sheekaallee himattu, hayyamuma nama arrabsuu, nama qeequu, nama xiqqeessuu eenyumatu si hayyame? Hadiisaa fi Qur'aana kam keessatti qaraate? Yoo dandeette, nama tokko dogongora yoo irratti agarte, ka Rabbi si hayyame gorsiin, dogongora akkanaa irra jirtaa, irraa dhaabadhu. Inni irraa dhaabachuu yoo kaditu taate, ati itti gaafatamummaa kee fixxeetiin hin jirta, raawwatteetiin hin jirta. Rabbi Nabi Muhammadin صلوات ربي وسلامه عليه إنك لا تهدي من أحببت, nama jaalatte, nama silaa ammootu jaalattu tokko ati kara qajeellumaa isa fiduun dandeettu jedheen. Gorsaan yoo dandeettan, sanii achitti maaliif arrabsitan? Osoo har'a of ajjeese, osoo lubbuu ofii baasee har'a inni, mumkin mucattiin Islaamummaa qabatte suni sababa ammootu isin arrabsitanii xiqqeessuu saniitiin kara kufrii yoo deebite, ati har'a maal dalaydeme, maal raawwatte jetta? Obboleewwan keenya, Rabbi sodaadhaa, irraa dhaabadhaani. Amalli ilmi namaa wal dhaba. Rabbi ilma namaa kana akkuma bifa isaa uume kana, bifti isaa dheeraa fi gabaabaa, furdaa fi qal'aa kanatti, qottollaa fi fungaa kanatti, amalli isaallee wal dhaba. Namni kun wanni inni adda godhe yookaan muuziqaa isin irratti banee hin sirbine, haraama isin afotti hin dalayne, jaartima ofii qofa faarse. Ani jaartii tiyya hin jaaladhaa, isiif du'a, irratti hin fuudhu, kana malee waan biroo jedhee mee, بارك الله فيكم, naa hima. Maaliif boochiftan? Maaliif akka uf ajjeesuuf maa sababa taatan? بارك الله فيكم, Rabbi sodaadhaa, irraa dhaabadha. Ajandaa isaa dhiisaa, bakka ajandaa isaa dhiisa. Mee itti bilbila abbo, bilbila kasaa yoo hin beekin mumkin hin kaasu taha. Kanaaf irraa dhaabadha. Waan hedduu garaa nama nyaataati. Namni keenya wal galaafachuuf deema, lubbuu wal balleessuuf deemtan. بارك الله فيكم, maaliif ajjeestaniin? Jaalala dubartii yoo taate, namni hedduu ibsachuu hin danda'u. Bara amma kun amma yeroo garii wayita laalu akkasitti ol baasanii, mumkin osoo waliinillee jiraatee, wal qabatanii as fiiganii achi fiiganii, badaa safuu cabse haa dhaabatullee ima namaan jette ruuhin. Wal bira iyyuu hin jiran, bahaa fi dhiha jiran. Isiin biyya biroo jirti, inni biyya biroo jira, biyya garagaraa jiran. Afaaniin hin jaaladhaa yoo jedhe maal qaba? Fakkeenyaaf, haraama? Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه duniyaa kanarratti wanni natti jaalatamu dubartiidha jedhan. Dhageettanii miti? Dubartii jaaladhaa jedhan. Haadha manaa isaati nikaa qulqulluu irraa qaba. Hin jaaladhaa eega jedhe khalaas haa jaalatuuti dhiisaa. Maal gootanii arrabsitan? Atiin arrabsite akka Rabbi biratti ammootu macsiyaa guddaa fudhattu beeyta. ومن يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما عظيما jedha Rabbi. Rabbi nama nama qulqulluu macsiyaa takka hin qabne waan isan fakkaanneen jecha isan fakkaanneen isa darbatee isa xiqqeesseetiniin jedhe macsiyaa hagana hin jedhamne baate jedheetiniin dubbata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleewwan kiyya, namni kun bilaasha lubbuu ufii balleessa. Dhugama isiniin jedhaan hin arga haga inni zamoona kana hin jaaladha akkana taha haga inni jedhu hin arga. Homaa waan akkasitti waliin jiraattee wal qabatanii as fiiganii achi fiiganii hin qabu. San barbaada kana. Biyya garagaraa jiran. Tokkoffaa, mucattiin tun kara islaamummaa dhufte, baarakallaahu fiikum, miira isii eeguu fi qabdan isin. Meeqa kenna ka haadha manaa ofii kabajaan akkanatti jaalatu? Osoo Rabbi jaalala san akkasitti kenneefi sababa mucattii saniitiin maatiinuu islaame, ijoolleen hiriyoota biroo ta agartu akkam jetti? Jaalala ibsatumu maaluma qabaayyu akka shari'aatti? Mee an sheekotuma naa fidaayyu. Dhugama isiniin jedha, wallaahi, mee sheekotuma jaartii ofii yoo jaalatan ol bahaniitiin dubbachuun hin barbaachisu ta'ettu naa fida. Ayyan kaan hin jiru, sheeka hin jiruu jedhaa bara. Hin jaaladha jaartii ta'e ol baasiiti, maal rakkina qaba? Adda ofii dubbate namni kun uf bira teessee harka irra kaatee akkasitti hin dubbanne. Ani jaartii tiyya hin jaaladhaa, hin kabajaa, bakka guddaa qabaa fi irratti hin fuudhuu jedhe. Rabbi maaliif jaartii tana si jaalachiise? Maaliif mucattii tana jaalatteettaniini? Yaa akhi, Rabbi sodaadha, baarakallaahu fiikum. Wallaahi, Rabbi sodaadha. Haqiiqatan wayta garii wayta ani ilaalu homa jaalala jedhamutu waan hin jirreef wanni kun haarawa ummata ta'e natti fakkaataa jiran. Wanni jaalala jedhamu waan hin jirreef waan haarawa isinitti ta'e, waan addaa ta'e isinitti mul'ate waan hin beekan. Nama keenya ka qullaa dhaabatullee ima jira, ka qullaa wal gadhiisullee, ka akka dhalateen dhaabatullee ima jira. Sanirra kanatu ajandaa ta'e. Ani haadha manaa tiyya tana hin jaaladhaa, irratti hin fuudhu. Jaalalli osoo bifa qabaattee jaartii tiyya tana fakkaattii jedhe. Tee fakkaatti hin jenne, tiyya fakkaattii jedhe, ta ofii jaje jarana. Billaahi alaykum, irraa dhaabadha. Sababa keessanii namni kuni lubbuu ofiin balleessinii takka. Lammaffaa, sababa isaa kanaan Rabbii walitti buuta. Sababa isaa kanaan Rabbii walitti buutaati. Faayidaan ati fiddu takka hin jirtu waan taateef, yoo komentii jalatti isa waa barreessiteetiin hin jette, guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafata. Akkam gootate? Malakatu bitaa mirga kee jira ka waan takka maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Guyyaan qiyaamaa guyyaa akkasiiti beek. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Hamtuu ati har'a yookaa ajandamaaf kolfumaaf viidiyoo isaa yookaa gadi dhiiftee yookaa sheetichi kuni maraatee hidhadha yookaa kuni maalii ta'e ittiin qabadha jettee ati akkuma qaldiitti dubbattu kana malakaan teettee barreessiti. Guyyaa qiyaamaa namni kun har'a imimmaan buusee bakka uf ajjeesa jedhu gaheetiin jira. Waan salphinnaa waan addaa wahii hin dalayne. Jaartii tiyya hin jaaladha, hin kabaja, bootaa qabaaf jechaa qofa dubbate. Nama waan gaarii dubbate keessaa kan arge Hamza ila idaafaa godhaani qoy. Wallaahi, yoo jaalala dhugaa taate Rabbi waliin umrii haa dheeressu waan jedhu wayii barreeffama wahii arge jechuun. Natti tole barreeffamni isaa sun. Kun ka arrabsu malee ka khayrii irraa dubbatu hin agarre, baarakallaahu fiikum. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Hamza, akkam? Akkam nagaa, ustaaz, fayyaa jirtanii? Bakka networkiin jirtu na fakkaata. Akka shabakaan hin jiru. Hin dhaga'amu? Eh? Hin dhaga'amu? Networkiin keessa laafa. Ayyee ayyee, خلاص, bakka haasawaati, waan gaarii jirtan inshallah itti fufaati. جزاكم الله خيرا. Hin dhaga'amu ka Ayyee Sheekh ayyee. Hamzaa hin dhaga'amu bilbilli. Akkasi maaliif isiniin jedhe, wanni akkanaa kun waan itti hawwaniyyu an akka kiyyatti بالنسبة لي namni jaalala quban qabu ka ammaa kana yoo mucattii takka hin fuudha yoo ka jedhullee taate arraba kijibaa haasawa isii qofatti sanuu beek, warra keetitti hin himin jedhaan bara akkasii yooriyaa, warra keetitti hin himin. Jaalala ofiisan warra isiitti illee hin himtu, nama birootti hin dubbattu, isima qofa haga isiin birrii ergituuf, haga isiin waa mootu akkaawuntii isiirra isaarra keettuuf jaalala isima qofatti ibsata. Ol baasee dubbachuu hin dandayu. Hin dhageettaa miti? Barreeffama yookaan barreessee nama biraatti mul'isin jedhaan. Kuni hin jaaladhaa jechuu addunyatti labsate. Abboo, jaartii halaalaati. Lammaffaa kara islaamummaa dhufte. Rasuulli keenya bara salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi ulamaa'iin islaamaa wayita irraa dubbatan kara dubartii 10 wahii fuudhan. Dubartii fuudhan tana guutuu warri rasuula tuquu barbaadu rasuulli shahwaaniidha fedhiidhaaf dubartii tana mara fuudhanii jedhan. Abadan rasuulli dubartoota fuudhan tana guutuu isii fedhiidhaaf hin fuune. Islaamummaa babal'isuudhaaf, mooraalii isii eeguudhaaf, akka hamileen isii akka hin cabneef fuudhan rasuulli dubartii fuudhan tana hedduu isii baarakallahu fiikum. Jaalalli dhugaa waan hin jirreef wanni ustaaz Muhammad Bayaan kun asiin bahe waan addaa isinitti tahe, salphinna addaa isinitti tahe, sheeyticha jaartiin waliin hin jirre, ka jaartiin bira hin jirre, ka mucattiin tun kara islaamummaa dhufte, ka biyya biraa jirtu, hin jaaladha, hin kabaja, isiif du'aa jedhe, waan biroo jedhe, as naa baasaa mee waan biroo jedhe. Eh? Waan biroo hin jenneemi? Ee akkasi baarakallahu fiik. Wanni biroo wanni inni jedhe hin jiru waan taateef irraa dhaabadhaatii irraa gadi bu'aa. Imimmaan buusaa jiraa jira har'a namni kun imimmaan buusaa jira boo'aa jira. Bilbila itti bilbile bilbila kan nama na bira jiruun beeku reef an bilbilee waliin haasa'e wallaahi dhugaa se'e ani. Maal taate na mooraaliin na dhahamee na arrabsanii na xiqqeessanii xiqqaa guddaan narratti tuulee narratti narratti duulee ka jedhu dubbata. Kanaaf rabbii keessan sodaadhaa hin arrabsinaanii dhiisaanii. Namni keenya eega namni du'ee walii booya. Eega namni addunyaa kana gadi dhiise harka ammootu walii tumee ana haa baduu maal narraa ta'e jechaa walii dubbata waan taateef jaalala osoo bifa qabaatte isaaf akkasi ka. Jaalalti haqiiqaa akkasii bara. Arabatu namni wahii haqiiqa haqiiqaa jaalate beeytanii majnuun leeylaa jedhanii ni jira. Nama leeylarraa maraati. Haga haga har'aa kanaatti ittiin makmaakama. Wanni sun waan zamana dheeraati. Majnuun leeylaa ittiin arabni namticha leeylarraa maraatee jedhaniin kitaaba irratti barreeffamee jira beek. Osoo inni karaa deemu hiriyoonni isaa salaataa jirti. Hiriyoota isaa ta salaattu tanatti as gar as goreetinii waliin hin salaanne akkasumatti tare. Wayta inni karaa deebi'u jarri salaama baafatte, abboo reef nuhii salaataatiin hin jiru maaliif nu bira tartee? Maa nutti gortee nu wajjiin hin salaatinii osoo salaataa jirru si agarree jetteen. Akkam? Osoo salaataa jirtan na agartanii? Ee. Laa hawla walaa quwwata illa law jedheen. Law tuhibbuuna Allah osoo Rabbiin jaalattanii kamaa uhibbu Layla akka ani Laylaa jaaladhutti osoo Rabbiin ka jaalattan taate lamaa ra'aytumuunii jedheen salaata keessaa nan agartanii fuulduree Rabbii dhaabattaniitiniin aniin ammootu jaalala Laylaatiin qabameetiniin jedhee isin hin agarre isin ammootu warri fuulduree Rabbii dhaabattanii hin salaata jettan akkami salaata Rabbii fuuldura Rabbii osoo dhaabattan akkamitti agartan jedheen haga an Laylaa jaaladhu isin Rabbiin hin jaalattanii jedheen baarakallahu fiikum. Kanaaf jaalalli qaldii miti. Wallaahi jaalalli qaldii miti. Rasuula keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi Imri binu Qaysii na fakkaata. Sahabaan sun warroota jaalalaan addunyaa kanarratti sadarkaa guddaa galmeesse keessaa tokko. Karaa gubbarra dhaabatee booya. Bakka taa'utti hin booya. Bakka dhaabatutti hin booya. Jaartiin jibbarraa ammoo argama isaa hin barbaaddu. Rasuula keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi nikaahuma isaan irraa buusaa jettee. Hadiiqaa isaa oorruu isaa ta gaafa inni nikaha siin hidhate deebisi jedhaniin Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Wayta san ufirraa buufte. Wayta san oorruu isaallee kenniteefi isuma hin barbaadu jette. Rasuulatti dhaqee dubbate. Olii gad deemee imimmaaniin baraa ka du'e. Yaa Rasuula Rabbiiti hoo isima san naa deebisaa qaba akkuma isiin na jala deebitu naa godhaa jedheen. Rasuulli dhaqanii gaafatan. Abboo itti deebi'i akkanatti booyaa waliin rakkanne jedhanii jaartii gaafataniif. Yaa Rasuula Rabbiiti hoo ta'murnii jetteen na ajajjan moo manguddummaa dhuftan moo ajajaa jetteen yoo ajaja taate ajaja Rasuulaa hin didu hin fudhadha yoo manguddummaa ka taatu taate ammootu hin barbaadu jetteen manguddummaa yoo ka taatu taate hin barbaadu manguddummaadhaan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi kalaas hin barbaadu narraa dhaabaa jette jaalalli haga hagas takka nama godhaa turte zamana Rasuulaa keessa sababa inni jaalateef Rasuulli jaarsummaa deemanii jaartii kadhataniif isinii galaa miti sheeka kana eega isiin illee jaalatte inni illee jaalate rabbi wal jaalachiiseetiin hin jedhe rabbi jaalala jalaa tana ammootuu barakaa haa godhu baaraka allahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a baynakumaa bilkhayri jettanii jalaan galtanii yoo dandeette dhoysisaan biraan dhaabattu sirraa haa baatu birriin riyaalli sirraa haa baatu eh Kanaaf hamilee namaa hin cabsinaa. Hedduun namaa dhugaa isinitti himaan hedduun namaa dubartiin namaa jaalala akkanaa barbaaddi hedduun dubartii jaalala akkanaa barbaaddi jibbitanii jaalattanii hin jiru wanni jiru kun guutuun foorjiiti. Miti abboo? Muzawwar. Wallahi wanni jiru kuni jaalala wanni jedhan kuni guutuun isaa muzawwaraa. Jaalalli isaa kun amma yoo jiraate eessa ta'eeta? Ijoollee gola 6 fi gola 7 barattu bira. Ee, ijoollee gola 6 fi gola 7 barattu bira mumkin jaalalli akka isaa kun jiraachuun hin mala. Sanii achitti jaalalli namoota gurguddaa kana bira hedduun isaan jiru. Forjiita. Jaalala sii kenne tana Rabbi si keessaa hin fudhatinii. Rabbi waliin isin haa urgeessu. Ilma gaarii ammootu Rabbi isinirraa haa baasu. Jedhaa du'aayii godhaafi baarakallahu fiikum. Hamilee isaan cabsina. Eh? Maraattuu ofiillee akkuma qabanitti horatan. Akkuma qaban mumkin amalli isaa sun mumkin nama maraa ta'uu dhabutu mala. Namni marti itti gammaduu dhabutu mala. Akkam gootaree? Akka ani beeketti beekuu qaba. Akka ani yaadetti yaaduu qaba. Akka ani jiraadhetti jiraatuu qaba. Jettee yaaduu hin qabdu. Wanni inni dalagu kuni muru'aa hin tuqa haga tokko akka ileele muru'aa hin tuqa. Garuu waan shari'aa wal dhabee fuulduree Rabbiitti itti gaafatamu hin raawwanne haga ammaatti. Haga ani ija kiyyaan argetti waan fuulduree Rabbiitti isa gaafachiisu hin raawwanne. Hin jaaladha abboo jaartii isaati. Eh? Akkasii bar. Rasuulli maal tazawwajul waduudal waluud jedhanii bar. Tazawwajul waduudal waluud. Heera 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 shari'aan keette fuudhaa heeruma keessatti jaalala tokkoffaan attaraadii bayna zawjayn. Jaalalli jedduu jara lamaanii jiraatu wal quba qabaachuu. Muu jaalala fuluusaa, muu jaalala bareedumaa. Ka amma heddummaate san waan taateef qulqulluu ta akkanaa tana laal. Ta daarektii ta akkanaa kana. Kanaaf waan haarawa taatee nutti as baate waan taateef nama kana dhiisaa. Irraa gadi bu'aa. Irra hedduun namaa ani isinitti hima. Wallaahi wallaahi. Irra hedduun namaa qeesii isheen illee fakkeessaadha hedduu sooshaal miidiyaa kanarratti wayita bira geette amalli isaa ka ati agartuu fi ka ati sooshaal miidiyaa irratti beektuu fi ka wayita bira geettee garagara bahaa fi dhiha jechuudha. Bahaa fi dhiha qiblaa fi kiibaa. Inni amma homa garaa isaa keessa jiru gartee fakkeessaa sitti as hin baafne amma inni laala. Homa garaa isaa keessa jiru qulqulluu san baddee toltee tama garaa isaa keessa jiru taatee sanuma sitti gadi dhoose. Hin jaaladhaa jedhe maa jaalattee jettaani? Yoo Rabbi jaalala keessaa ammootuu Rabbi qalbii teessan keessaa fuudhe akkam godhanu? Rasuula keenya salaatu Rabbi wasalaamu alayhi gaafa wayii daa'ima wayii dhungatan. Daa'ima wayii dhungatanii jennaaniin ka wayii bira taa'a abbuun takkaa ijoollee dhungadhee hin beeku jedhee. Maal sii godhanii yoo Rabbi qalbii tee keessaa rahmata kotootee yoo Rabbi fuudhe maal godhaa jedhanii. Isin gala yoo Rabbi qalbii teessan keessaa qalbii jaalala fuluusaa malee Rabbi isin keessaa fuudhe akkam goona? Akka Rabbi Haa sodaachuu. jaalatu dhiisa. Rabbi sodaachuu. Daran haa jaalatu dhiisa Rabbii keenya haa sodaannu. Obboleessa keenya kanatti gorsuu qabna nuti. Eh. Fakkaataan namni duraa Reef duubaan beeku. reef boohinsa wayita ani itti bilbilu inni boohu agartee Eh, wallahi ofii gurra inni inni quban qabu waliin salaannee masjidaa waliin bahutti jirraa inni irraa quban qabu. Ani dhugamaan bakka bada addunyaa kanarraa raawwate ka jedhu Sirri. itti Sirri bilbilu kan. wayita itti bilbilu booyaa imimmaan booyaa akka ajaa'ibaatti imimmaan gadi naqaa kaase maal taatee innaan hamileen na caphee Hamileen na cabee Eh, jedhe. Maaliif? ati hirrifattee yommuu Ana ana maaquulaan akkanaan jira ka jedhu. hin jiraa ka jedhu Ka inni jedhu hirrifate rifate wallahi namni kanaaf inni booda. hirrifatee Sirri. biyya inni jiru hin beektu Hin ati beeku amma reef waan ala jiru si haa jiru. nama as keessa jiru jennaaniin tahuu hin qabu. Namni sooshaal miidiyaa kun har'uma wal faarsinee gubbaa kanaan wal geenna. Sirri. Boruma ganama mootu miila wal jalaa dhooyna akkas ta'uu hin qabu. Ati sooshaal miidiyaa kana wayita fayyadamtu mimma ansahu lakum. Sooshaal miidiyaa kana xiqqaan illee hin fayyadaman guddaan illee hin fayyadamu. Harka kee jira jechuudha. Irra heddumminaan namni biyya alabaa jiru kuni wanniif illee hin fayyadamu. Bohaartiif fayyadamallee mumkin adda dalagaa. Dubartii yoo taate mana arabaa adda dalaydi. Ka dhiiraa yoo ka ta'u taate ammootu adda oolaa. Wayita as deebi'e yookaan moobaayila kana harkatti fudhate nama ofii arguu barbaada. Waan khayrii fi waan sharrii illee hin arga. Kana wayita ati as deebite waan Rabbii adda kee ooltaa miti. Adda kee ooltaa bar. Rabbi malee homaa si bira hin jiru hedduu isaa. Istiraahaa keessa adda kee dala adda kee jirti. Osoo ati duute janaaza kee yookaan torbaanitti fa'aa argan bar ijoollee garii. Bakka re'ee dalai. Bakka ammootu gaala jala oolti. Osoo inni achitti du'eetiin hin jedhe yookaan torbaanitti janaazni isaa argama. Yookaan janaazni isaatuun argamu yookaan achiin arabni fuutee hunda wahii keettee tana buutee isaatuu dhaban. Eh? Wanni namni moobaayila harka qabatu itti bohaaruuf illee wanta itti bohaartuuf as fuute kana waan Rabbii walitti si buusa eeggadhu bakka ati arraba keetirra. Khayrii guddoo iyyuu hin qabnu bar. Sirri sirri. Namni khayrii guddaa qabu hin jiru. Sheeka ta'e kaan ta'e namni khayrii guddaa qabu hin jiru. Rabbuma beeka. Namni osoo amma halkan dhaabataa bulta nama muraasa. Ko guyyatti quraana hagam qaraata juuza 3 juuza 4 namni qara'eetiin hin oolu jira osoo jedhani nama muraasa. Hin jiru yookaan. Hin jiru hin jiru ta'uu Allahu danda'a. a'lam. Khayrii guddoo hin qabnu. Eega khayrii guddoo hin qabaatiin haga dandeetteen bakka ila waan khayrii ma xiqqoo ati dalagdu sanu salaatuma yookaan paarsantii dhibbarraa paarsantii yookaan dhibbarraa 20 nuu qabamu sanuu bar. Subhaanallah. Dhibbarraa yookaan 20 salaata keessaa wanni nu arganu niyyaan keenya bira hin jiru waan taateef hedduun namaa hagatti masan uf jalaa balleessuuf maal gootaa nama arrabsita. Ammoo rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waan jedhan nama Nama namni na biratti kabajaa qabu jedhan, kan guyyaa qiyaamaa waastinnaa isaa dhaabadhu. Isma, nama Rasuulli ani waastinnaa isaa dhaabadha jedhanii dubbatan nama akkami beeytanii? Man yadman maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu aljanna dha. Rasuul rasuulatu uf qaban jechuu. Nama waan jedduu ammootu areeda lamaan jeddutti argamu, arraba, nama arraba ufii uf naa qabe, nama arraba ufii kana namarraa qabateetiniin jedhe, akkasuma waan miila lamaan jidduu jiru, waan shahawaan ittiin argamu kana uf qabeetiniin jedhe, ani jannata isaa uf qabedha. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Arraba kee qabachuu dadhabdaati. Arrabuma kana kee yoo qabatte, nama arrabsurraa, nama xiqqeessurraa yoo callifte maal qaba? Barakallahu fiikum. Kanaaf obboleessa keenya kanarraa irraa gadi bu'aanii hin arrabsinaanii. Macsiya sirratti qabama sababa sanii. Mumkin sababa ati jetta hin taane wahii isaa jetteen Waan biraa Rabbi keessa ibidda seena. Jahannamitti si darbutu mala. Isaallee Barakallahu. waan biraa keessa seensisa jechuudha. Maa of ajjeesuu, maa kun of fannisuu gahe imimmaan isaa reef Ammoo agarteerta. obboleessa keenya sani namoonni an jedhuun social media wayita fayyadamtuyyuu waan akkana jiraa beekuu qabda jedhaan awwalatti. Duulli akkana. Akkuma duulli akkuma si faarsan si arrabsanillee beekuu qabda jedhaan. Lammaffaa ammoo bakka kennuufii hin qabdu. Kaayoo kee inni amma wanni isa aarsee jedhe akka allaaletti waan dhugaa baaseef, waan ammallee akka ofii beeku dubbate. Akka ofii beekan ammoo namni biraa namaan beeku.